Attam jirtan? Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessaniiti. Karaa dheeraa kana Dagamii kaasee miillaanan kutee gara keessan dhufe. Jarana, warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe. Isin waraanaa jaran? Waraana miti, isin qotee bulaa miti, isin haadholii kiyyaa, abbootii kiyya quba isin hin qabu Oromoon. Inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani Walloodhaatiif Wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolamte. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolamte. Biyya kana keessatti Oromummaan yakka taate jaran. Ani gara keessan waan takkaaf hin dhufu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takka irra jiru, meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan, lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun? Maal nagaan jira? Kun argaan jiraa miila. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraa mi? Jaallan kiyya, ani jaalala keessantu na fide. Elaa fuula Rabbiittan siniin jedha, jaalala keessantu na fide. Isin qofa miti, Wallaggaa morma kutanii gatan. Jaran Wallooti mormarraa kutanii gatan. Ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu, mudhii gadi bakka biraatti badeetu, Oromoon wal owwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti ganda ani kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeesanii, ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana, jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee Rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhellee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa, akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi. Hin dhumnaa. Maal taane reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa, harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtuuni, kanaan tumamtuuni. Elaa uummanni addunyaa, Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa, mana hin dhumnaa, eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taate. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. As keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaa isaan beekon, sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e. Sheekicha hin beeku an. Garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana, tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Nuti egaa wanni keessa jirru ijoollee ilmaa agartan kanas dishqaa achirratti xamadanii Amaarri dhufee raawwatee innaa nurratti wannoo nurratti dhukaasee.